Tumbaa Oromoo miseensota koree gidduu adda bilisummaa Oromoo akkasumas hoogganamtoota waliigalattis miseensota adda bilisummaa Oromoo ummata bal'aa Oromoo fi keessummoota keenya kabajamoo har'a sirna kanarratti nu wajjin argamtan durseegaa sirna eebbisaa qaanimamtoota miseensota adda bilisummaa Oromoo fi dabbaldoota adda bilisummaa Oromoo irratti yaamicha keenya kabajanii fi sirna keenya irratti argamu egaa qoota fudhatuu keessaniin gammachuun itti dhagahameen isin ibsuu barbaada. Ummanni Oromoo bara dhibbaa ol dabraniif biyya isaa irratti mirga isaa mirga silaatii akka sabaatti akka uummata tokkootti qabaachuu qabu dhabee eenyummaan isaa tuffatamee abbaa biyyaa ta'uun isaa hanqatee wanneen inni silaatii ittiin beekamu hundinuu awwaalamanii erga turee ammaan kana qabsoo bara dheeraa booda sadarkaa kanarra gahee har'a kallachaa isaa adda bilisummaa Oromootiin durfamuudhaan humna qabsoo uummata Oromoo ijaarameen humna mirga Oromoo kabachiisuudhaaf qophaa'een kabajaan biyya isaa irratti qabaachuu qabu deeffachuudhaaf yoo mirga illee qophaa'ee yeroo itti argamu. Uummanni keenya barreen cunqursaa lagaa jala ture kana keessatti mirga isaan malu argachuudhaaf deeffachuudhaaf yeroo qabsoo ittiin godhin yeroo itti mugee fi dagate hin turre. Haa ta'uuti sababaalee garaagaraa kan uumamaa turaniin hanga ammaa biyya baasaa irratti sadarkaa lammaffaatti lakkaawamee jiraachuun isaa eenyullee haaluu kan hin dandeenye. Haala kana ifirraa jijjiiruu fi biyya baasaa irratti abbaa biyyummaa isaa mirkaneessuudhaaf wanneen isa barbaachisan guuttachuuf tattaaffii godhu keessatti barreen 17 dabran keessatti humna isaa kan tursuu fi kan isa qaceessu kan lachee isaa kan ta'e adda bilisummaa Oromoo ijaarrachuun sadarkaa duraatti injifannoodhaan mirga isaa gonfachuudhaaf haallan murteessoo ta'an keessaa tokko guuttachuu danda'e jechuudha. Dabrees dhaaba polotikaa kan horate kana akka akeekni isaa fiinta bahu gochuudhaaf haallan barbaachisan hundaa'u guutee argamuu fi qophaawaa ta'uudhaaf karaa hidhannootiinis taanaan humni keenya jechuun adda bilisummaa Oromoo kan kallacha ta'ee nu dursu humna waraana bilisummaa Oromoodhaa ijaaree yeroo haalli gaafatetti qabsoo hidhannoodhaa if qusannoo malee haallan nyaangam jajjabaatan yoo uumamanis danda'achuudhaan tarkaanfiilee hin tuffatamne fudhachuun uummanni Oromoo yeroo duraatiif erga gabrummaa jalatti kufe booda har'a ifaa sadarkaa tokkootis ta'u akka arguu fi mirga abdachiisaa akka gonfatu gochuun danda'amee jira jechuudha. Addi bilisummaa Oromoo durumarraa kaasee uummanni Oromoodha yoo mirga ofii biyya ofii irratti qabaachuu isa barbaachise kun immoo waan hafuu hin dandeenye fi kan seenaadhaan uummanni kamiyyuu mirkaneeffatee as gahee akkuma ta'uu isaatiin uummanni Oromoos dhaaba polotikaa mataa ofii qabaachuunii fi humna mirga isaa kabachiifatuun qabaachuun barbaachisaa ta'uu kan itti amanee irratti dalagaa turee fi har'as irratti dalagu kan boruus irratti dalaguuf jiraatu jechuudha. Egaa akeeka uummanni Oromoo hiriyee fi biyyee fi irratti
akkaramurte pachuf mirga guutu qabaatu gochuudhaaf sagan teeffatame bakkaan ga'uudhaaf humna kanaaf barbaachisu yeroo yerootti akkuma haalaatti qopheeffatamaa akkuma as gahametti arraa akkuma isinuu ummanni keenyaa fi kabajamtoonni keessummoota keenyaa argitanitti humni waraanaa bilisummaa Oromoo cimsuudhaan nagayummaa keessatti mirgi ummata keenyaa kabajaa akka qabaatu gochuudhaaf haallimmoo boora'u yookaan barbaachisaa yeroo ta'utti mirga ummata Oromoo kabajsiisuudhaaf irree ummata Oromoo cimsuuf humnaa ummata bal'aa keenya keessaa qabsoo isaatiif adda bilisummaa Oromoo jalatti hiriire ijaaruudhaan leenjisuudhaan karaa politikaa fi qalamaatiinis barsiisuudhaan qopheessee asiin ga'ee jira jechuudha. Yeroo leenjisaa kan dabre kana keessatti humni keenya kun osoo rakkinoota garagaraa kan qilleensaa kan jireenyaa osooniif isa hin eeggitinii fi itti hin rakkatin qabsoo keenya kan qalamaa kan keessattuu kan afaan Oromoo barreessuudhaan barachuudhaa akkasumas immoo barnoota karaa politikaa yookaan karaa siyaasaa jala bu'ee fudhachuudhaan haala boonsisaa fi haala gammachiisaadhaan barnoota isaa xumuratee jira jechuudha. Karaa kaaliin ummanni bal'aan keenya kan kanuu jiruu fi kan fagoo jiru sagantaa naannawaa kanatti jalqabame kana akkuma karaalee biraatti deeggarsa irraa eegamu hundaa'uu gochaa turee fi humni qabsoos akkasuma immoo wanneen qabsoo kanaaf barbaachisu guutuunis ummata keenyarraa kan eegamu ta'uu isaa beekuudhaan waan eegamaa ture olitti dhugumatti haala boonsisuu fi jajjabeessaa fi mirqaansaa ta'een gargaarsa guddaa laachuudhaan sagantaan kun rakkinni tokko osoo mudate akka fiinxaba'u qooda nuu kennee jira jechuudha. Egaa kanarratti durattis addi bilisummaa Oromoodha. Humni isaa qabeenyi isaa wanneen barbaachisan hundinuu kan uummata Oromoo kan biyya Oromoo irraa argamu jechuudhaan kan amanuu fi kanarratti hundaa'uudhaan kan dalagu akkuma ta'uu isaatiin har'ammoo haala manni keenya agarsiise kana hedduu kan itti gammannee fi abdiin uummata keenya irratti qabnu yoom irrallee daran akka cimu kan nu godhee jechuudha. Eenyullee maqaa ofii biyya ofii irratti dhabuu nafnaan gaafatamuu hin jaalatu. Eenyullee seenaa ofii dhabuu hin fedhu. Eenyus aadaa isaa dhabuu hin jaalatu. Sabni kamuu yookaan mataan nama tokkootu kan afaan ofiitiin dubbachuu dhoorgamu yookaan afaan isaa jalaa gadi qabamuu fi akka hojiirra oolle taasifamu kan fedhu itti fakkaatu. Ummanni Oromoo taanaan biyya isaa Oromiyaa irratti kanaan dura akkuma waliin quba qabnu wanneen yookaan mirgoota ummanni tokko bakka jireenyaa biyya isaa irratti hafnaan addunyaa kana keessatti qabaachuu qaban hundaa'uu dhabe asaafuun isaan ijaarratama jechuudha. Wanti ummanni keenya kallachi ummata keenyaa adda bilisummaa Oromootis dadhabate cunqurfama. Gabrummaa. Biyya keenya irratti mirgi keenya mulqamee sadarkaa lammaffaatti jiraachuu namni biraa akkaataa nuti jiraannu nu murteessu kana didaa turree har'as ni mormanna borus mormachuuf qophii. Gurraachi adiin diimaan yookaan immoo magariisni yoo jiraates kan samiirraa bu'ee dhufullee osoo kan argamu ta'ee eenyu jalatti biyya keenya irratti kana seera kanaan bulii heera kanaan bulii akka dabbuu hin jiru akka jiraachuu hin feenu jechuudha. Abbaan wajjin biyya keenya irra jiraachuu barbaade
mirga ummata keenya kan inni biyya isi irratti qabu abbaa biyyummaa isaa kabajuudhaan nu wajjin jiraachuu ni danda'a jechuudha. Oromiyaa irratti yoomillee taanaan murteessan ummata Oromoo qofaa jennee taman. Kana mirkaneessuudhaaf akkuma jeerran deeddaa addi bilisummaa Oromoo akkasumas ummanni bal'aan keenya har'as borus qophiidha jechuudha. Humni qabsoo keenyaa kan har'a argitanii fi kan kanaan dura ture kan borus qabsoo kanaaf hiriiru akeeka adda bilisummaa Oromoo fi akeeka ummata bal'aa Oromoo kana bakkaan ga'u kan qophaa'e jechuudha. Kanarraa kan hafe mirgi abbaa biraa kan inni dabreetiin saamuu barbaadu yookaan miidhaan addaa ummata keenya ittiin dursaa turee fi har'allee ittiin dursuu borus ittiin dursuu isa kanaa jechuudha. Kana ummanni keenya hanga maayyiitti nuu fudhachuudhaan akkaa adda bilisummaa Oromoo jalatti hiriiree fi tinnisee hanga maayyiitti akeeka ofiitiin xabaafachuudhaan akkuma ummatoonni biyyi biraa biyya fiirratti kabajamanii jiraatanitti kan kabajaa ifii harka ifiitti galfatee jiraatu ta'uu qabsoo bifa barbaachisa hundaa'u haala nagaa keessatti akka nagahummaa danda'ameetu haala biraa keessatti immoo akka barbaachisatti akka ta'u ummanni keenyaa qophaa'u jenna. Egaa leenjifamtoonni keenya kanarraa hamilee mirga ummata Oromoo bilisummaa Oromoo guutuu argamsiisuuf kabajsiisuutiin kan qophaa'an kan mirga ummata biraa kabajan kanneen naamusaan ciman kan ummata keenya fi ummata cunqurfamaa biraas rakkina keessaa bahuudhaaf qophaa'oodha ta'uu isin ibsaa asitti argamtanii gaasirna keenyaa kan humna kanaa eebbisuudhaa irraa qoota fudhachuu keessan isinis baga gammaddan jechaa nuus gammachuu qabnu isiniif ibsaa kanumaa inni haasawaa keetu muradhaa injifannoo ummata Oromoo. Alaabaa Oromoo reetaan aarsaa mootummaan Oromoo waame kamiisaa faajjisa bakkeenya reetaan aarsaa. Nadi gammadaa fi alaamu gitteessaa maamuu maazaa miirii beellee maafakkansa dursa mootummaa tooma abbaadhe kibshaangoo si baasu jecha dhanna makarrakoo aarsaadhaan argame simbaan salaamaa koo. Salaamaa koo.